مراد توفيق جامع خلينا نعرف قدنا رجع بقى أنا جنايسون ده خلينا قلتهم فتشوا برا ضرورتي كنتي بدر ده أبو كتير جوار التانسية مو تقابل تما بارتي بسدر ده أبو إبراهيم يوسف إنسان سمنا إنسان نقولن بيوتا سجران خنا بيوتا غاز جرو خنا بيوتا أفري سمنا إنسان نقولن أنغن إني أنغلتهم فنو متي درينا كم جام توبيا تقودا دريدا نكتي توبيا تقودا قسمة الناس جاللي سان ما فكبان ndom ka bulti sota sani disi yanga hawasa tijaralina isa na maqba ban gudda da ciwar Abdul Hamid Abdul Saman nanjidani kan dufes godina argelita ana hawi godina rain dufe elqabarti diradawa duwana kanati sene erga dufne mo hala garitin musimatte jelqabarra kasiyan gammatti baka biya jalala biya sabni gara keessa jiratu wal magalatti Ethiopia tiqqo yo jetteni isan kana diridwa jechuun Ethiopia tiqqo yo jette moggaste male maqaan moggasnu kabra kan qabne kan nuti agarsiisu jechuudha. Ramadaan uummanni naanjaanii naannoo Hararii irraa hin dhufe simannaan magaalaa Dirree Dawaa ta'aa bulchiinsi Dirree Dawaa nu godhe simannaa bareedaadha. Turgee lixarraan dhufe anaa gubbaa qorichaa tarraa Yaasin Nuureen naanjaanii dirreen akka nuti haalan baqas biyya jaalalaa Itoophiyaa xiqqoo ta'uu ishiidha dirreen nu barsiiftee jirti jechuudha. Daawwilleen hedduu bareedduudha. dirreen biyya jaalalaa ta'uu hedduu irraa agarree jirra jechuudha ammaan. Maqaan kiyya Dr. Bishiri Yoonis Nanjaani godina Harargee lixaa aanaa Ciroo irraa dhufe mannaan Dirree Dawaan nu taasifte idduma itti leenjiitii fi idduma magaalaa keessatti deemtu kabajaa fi haalli isaan sii qaban wanni Dirree Dawaan namaa qabdu waan dhageenya isin olitti waan haalaan namatti tolu jechuudha. Haalli isaan maqaan kiyya Fatee Asaanoo jedhama. Naannoo Oromiyaa godina Harargee lixaa aanaa Ciroo irraa hin dhufe. Dirree Dawaan haalaan hin jaaladhe haala hawwataa miidhagaa nama jaalatu haala adda ta'ee fi waan haalaan nama gammachiisu jechuudha. Akkaataan isaan itti nama keessummeessan. Maqaan kiyya Riyaat Toofiq Jibriil jedhama. Kan inni irraa dhufe godina Harargee ba'aa aanaa Gooroo Guutuuti. Biyyoota hangas jiru dirreen akkuma maqaa isiitu dirree jaalalaati. Jaalalaa fi gammachuun tokkummaan nu simate hanga turtii guyyaa keessa turreetti simannaan isaanii haala ho'aa ta'een osoo hin dhaabbatin itti fufee akkuma itti fufeetti jira. Muraad Toofiq